oduu teenyaa jalqabaatiin boordiin filannoo biyyaalessa Itoophiyaa TPLF paartii siyaasaa keessaa haqamuu ibse. Seenaa waggaa 50 kan qabdu wayyaaneen seenaa ta'uu isiitii jedhame. Waldhibdee haarawaa wayyaaneef biltsiginnaa gidduutti bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiif oduu gaddaatiin Soddaa Dr. Warqinaa Gabayyoo kan ta'an Dr. Tafarraan balaa tasaatiin du'uun dhaga'ame. Torbaan dabree ilma Dr. Warqinaa Gabayyootiif intala isaanii kan kennanii fi diggisaa kan turan Dr. Tafarraan kaleessa magaalaa Mojootti balaa konkolaataa isaa mudateen boqotaniiru. Gabaasa bal'aa qabna. Oduudhuma walqabateef oduu gaddaatiin TikTok irratti dhageettii olaanaa tan qabdu Valeeriyaa Maarkees tamsaasa kallattii irra osoo jirtu ajjeefamuun rifaatu uume. Ajjeechaan shamarree tanaa ijoo miidiyaalee addunyaas ta'eera. Taatee hin baratamin tamsaasa kallattii TikTok irratti mudate bal'inaan isin biraan geenya. Oduu teenyaa xumuraatiin Istaanbul marii Raashiyaa fi Yuukireen keessummeessuudhaaf qophii xumurtee jiraachuu yoo ibsitu, Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp immoo kallattiidhaan marii kanarratti argamuuf gara Turkiitti imaluufi jedhame. Mariin kun guyyaa boruu eegalaa. Akka mooltan daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media oduuf odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin boordiin filannoo biyyaalessa Itoophiyaa TPLF paartii siyaasaa keessaa haqamuu beeksise. Seenaa waggaa 50 kan qabdu wayyaaneen seenaa ta'uu isiitii jedhame. Boordiin filannoo biyyaalessa Itoophiyaa caamsaa 13/2025 irraa kaasee beekamtii seera qabeessummaa addi bilisummaa uummata Tigraay qabu haquu beeksiseera. Boordichi murtoo kanaaf akka sababaatti kan ere paartichi yeroo ji'oota 3 kennameef keessatti tarkaanfiiwwan sirreeffamaa fudhachuu dhabuun akka ta'e ibse. Akka boordichi jedhutti TPLF ulaagaalee labsii lakkoofsa 1332 muraa 2016 kan paartiileen siyaasaa haala addaatiin galmaa'anii fi waraana keessatti warri hirmaatan yeroodhaaf akka galmaa'an hayyamu jalatti eeraman raawwachuu dhabuudhaanii jedheera. Bu'uuruma kanaan TPLF ji'a 6 keessatti yaa'ii waliigalaa akka gaggeessuu fi yaa'ii kana guyyoota 20 takka dura boordii filannootiif akka beeksisu dabalatee haaldureewwan guutamuu qabanitti kennamuun hagayya 2024 galmaa'ee akka ture ibsa. Jalqaba bara kana waggaa 50ffaa isaa kan kabajate TPLF yaa'ii kana gaggeessuu dhabuun haqamuu akka fidu baatii gurraandhala keessa boordichaan akeekkachiisni kennameefii ture. Boordichi ibsa irra walakkaa guyyaatti baaseen paartichi haaldureewwan kana raawwachuu dhabuu ereera. Addi bilisummaa uummata Tigraay yookaan ammoo TPLF seera qabeessummaa waraana Tigraayin dura qabu argachuu akka barbaadu eruun galmee haala addaatiin boordichi dhiyeesseef akka hin fudhanne ibsuun ni yaadatama. Waliigalteen Piriitooriyaa sadaasa bara 2022 mallattaa'e qabatamaan beekamtii isaa deebisuufi hima. TPLF torbaan dabre TPLF boordichaa fi mootummaan federaalaa waliigaltee nagaa Piriitooriyaatii fi adeemsa siyaasaa naannichaa balaadhaaf saaxilaa jiru jechuun himatees ture. Beekamtii seeraa keenya haaluun bu'uura waliigaltee Piriitooriyaa ni miidhaa jechuun dhaabichi akeekkachiisees ture. Oduu itti aanuu fi oduu gaddaatiin soddaa Dr. Warqinaa Gabayyoo kan ta'an Dr. Tafarraan balaa tasaatiin du'uun dhaga'ame. Torbaan dabre ilma Dr. Warqinaa Gabayyootiif intala isaanii kennanii diggisaa kan turan Dr. Tafarraan kaleessa boqotaniiru. Ejemi torbaan dabre akkuma isin biraan ga'ee ture tibbana Dr. Warqinaa Gabayyoo yookaan hoogganaa olaanaan IGAD ilma isaanii fuusisanii cidhaas godhaniifi turan. Itoophiyaatti guddoo kan hin beekamne cidhi qondaaltota mootummaa akkasumas ammoo ijoollee isaanii yeroo baay'ee hin himamu yookaan ni dhokfama. Haa ta'u malee Dr. Warqinaa Gabayyoo ilma isaanii kaapteenii ta'uun ji'oota dura eebbifaman Amaanu'eel Warqinaa fuusisanii cidha addaatis godhaniifi turan. Cidha Dr. Warqinaa Gabayyoo irratti pirezidaantiin duraanii Keeniyaa Uhuru Keeniyaattaa intalti pirezidaantii Keeniyaa ammas hirmaattee turte. Isa bira darbee qondaaltonni olaanoon hoogganaan gamtaa Afrikaa osoo hin hafin cidha ilma Dr. Warqinaa irratti argamanii turan.
Durbeen Amaanu'eel Warqinaa fuudhes Mahaleet Tafarraa turte. Amaanu'eelii fi Mahaleet torban tokko dura magaalaa Finfinneetti haala ajaa'ibaatiin cidha godhatanii cidhi isaanii gammachuu ture akkuma jenne. Cidha isaanii kanarratti ammoo abbaan Amaanu'eel Dr. Warqinaa Gabayyootii fi abbaan Mahaleet Dr. Tafarraan illee argamanii turan. Baay'ee kan nama gaddisiisu garuu abbaan Mahaleet kan torban tokko dura intala isaanii kennatan Dr. Tafarraan kaleessa balaa tasaatiin lubbuu isaanii akka dhaban AGM odeeffateera. Dr. Tafarraa Makiit guyyaa kaleessa balaa konkolaataa magaalaa Mojootti mudateen lubbuun isaanii darbuun kan ibsame yoo ta'u, sirni awwaalcha isaaniis guyyaa irraa magaalaa Mojootti raawwatameera. Haga AGM beekutti abbaan Mahaleet Dr. Tafarraan achuma magaalaa Mojoo jiraachaa turan. Balaan konkolaataa Dr. Tafarraa nyaate kun kaleessa galgala magaalaa Mojoo bakka addaa Miizaan jedhamutti akka mudates eerame. Sababni balaa kanaa maali kan jedhu garuu AGM addatti ammaaf mirkaneeffachuu hin dandeenye. Itoophiyaatti balaa konkolaataa yeroo dhiyoo hammaachaa jiruun lubbuun namaa dabruu itti fufteetti. Akkuma beekamu Dr. Warqinaa Gabayyoo namoota siyaasaa Oromoo jabaa ta'an keessaati. Hiriyyaa Lammaa Magarsaa kan ta'anii fi qondaaltota OPDO keessaa tokko kan ta'e Dr. Warqinaa Gabayyoo waggoottan dabreef mootummaa faana hariiroo yoo qabaatellee Igaaditti barreessaa olaanaa ta'uun hojjechaa jira. Oduudhuma walqabateef gaddaatiin TikTok irratti dhageettii olaanaa tan qabdu Vaalerii Maarkees tamsaasa kallattii irra osoo jirtu ajjeefamuun rifaatu uume. Ajjeechaan shamarree tanaa ijoo miidiyaalee addunyaa ta'eera. Miidiyaa hawaasaa TikTokii fi Instagram gubbatti dhageettii olaanaa tan qabdu moodeeliin biyya Meeksikoo Vaaleeriyaa Maarkees TikTok irratti kallattiidhaan osoo haasawaa jirtu rasaasaan ajjeefamteetti. Vaalerii Maarkees shamarree ganna 23 yoo taatu lammii Meksikooti. Moodeelii cimtuu fi miidiyaalee hawaasaa keessumaa Instagramii gubbatti dhageettii olaanaa qabdii jedhu miidiyaaleen biyyatti. Vaaleriin hordoftoota 200,000 ol TikTokis ta'ee Facebookii Instagramii irrattis akka qabdu kan gabaafame yoo ta'u, guyyaa kaleessaa yookaan kibxata akkuma nama kamii osoo TikTok gubbaa teessee tamsaasa kallattiitiin hordoftoota isii faana taphattu duuti rifaasisaan akka itti dhufe himame. Y comenzamos este espacio informativo compartiéndole a usted todos los detalles relacionados con este terrible hecho de violencia registrado hacia el cierre de esta jornada en el municipio de Zapopan. Es Israel Orozco. Akka miidiyaan biyyattii gabaasetti shamarri ganna 23 bakka teessutti namni qawwee qabatee motorsaayikilii yaabbatee dhufe tokko isii bira dhufuun kennaan si fidee kottu fudhadhu jechuun waamaa akka turee fi isiin waamicha sanaaf akka manaa gadi hin ba'in dabrees namni kennaa fidee kun dhufe bakkuma isiin teessutti itti dhukaasee ajjeesee jedha miidiyaan biyyattii. Taateen kun Meeksikuma keessatti akka mudate miidiyaaleen biyyattii gabaasaniiru. Vaaleeriyaa Maarkees bakka hedduu akka rukutamte poolisiin biyyattii himeera. Kanaanis garaa fi mataan ishee bakkoota rasaasaan dhooman keessatti argamam. Dhuguma viidiyoon AGM miidiyaa hawaasaa gubbatti ilaale Vaaleriin akki itti ajjeefamte waan haalaan rifaasisaa ture. Keessumaa osoo namoonni hedduun kallattiidhaan TikTok gubbatti daawwachaa turanii ture ajjeechichi kan raawwatame. Battala mataa fi garaa keessa rasaasni rukute dhiigni osoo jala yaa'uu ni mul'ata. Mataan isiitis garaan isiitis rukutamullee battala isii rasaasaan rukutamtetti shamarreen tun garaa ishee qabattee osoo lafatti kuftuu ni mul'ata. Battaluma kufte sana lubbuun ishee akka baate poolisiin Meeksikoo mirkaneesseera. Vaalerii Maarkees ajjeefamuu dura sa'aa muraasa dursitee suuraa ofii ishee Instagram irratti maxxansaa akka turtee fi eegas osoo daqiiqaa muraasa hin dhaabbatin akka ajjeefamtee himameera. Poolisiin Meeksikoo gama isaatiin namni qawwee hidhatee Vaalerii ajjeese kun akka baqate himuun nama kana qabuudhaaf ammallee hordofaa akka jiruu fi uummanni biyyattii akka gargaaru gaafateera. Namni kun fuulli isaa kan hin mul'anne waan ta'eef ammallee qabuudhaaf baay'ee rakkisaa ta'eera. Ajjeechaan kun maaliif akka raawwatame haga ammaatti ifaa miti. Qoratamaa jira jedhe poolisiin biyyattii. Ajjeefamuu shamarree tanaa booda dhimmi kun ijoo miidiyaalee addunyaa yoo ta'u hedduun namoota haqni shamarree tanaa akka ba'u gaafataniiru. Oduu teenyaa xumuraatiin
Istanbul marii Raashiyaa fi Yuukireen keessummeessuudhaaf qophii xumurtee jiraachuu yoo ibsitu, pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp immoo kallattiidhaan marii kanarratti argamuuf gara Turkiitti imaluufi jedhame. Haaluma kanaan Turkiin marii Raashiyaa fi Yuukireen keessummeessuudhaaf qophii xumuruu ishee ibsiteetti. Sputnik madda dippiloomaasii Turkii wabeeffachuun akka gabaasetti Istanbul yeroo ammaa odeeffannoo bal'aa qaamolee mariisisanirraa eegaa jirti jedhe. Itti aanaa dura ta'aa hariiroo alaa paartii Turkii kan ta'an Halil Korkmaz akka ibsanitti Moskoo fi Kiev bu'aa walga'ii jalqabaa irratti hundaa'uun walga'ii walitti fufaa Istaanbulitti gaggeessuu danda'u jedhan. Gaaffiif deebii Sputnik waliin taasisaniin mariin kun marii guddicha biyyoota lamaan walitti fiduu danda'uu fi araara buusuu danda'u akka ta'e tilmaaman. Dubbi himtuu ministeera dhimma alaa Raashiyaa Maariyaa Zakharoovaan Sputnikitti akka himanitti Moskoon marii kanarratti hirmaachuu ishee ilaalchisuun bal'inaan yeroo dhiyootti ni ibsiti jedhan. Dubbi himaan Kremlin Dmitry Peskov guyyaa tokko dura Raashiyaan qophii barbaachisu taasisaa akka jirtuu fi jilli mariisisaa yeroo barbaachisaa ta'etti akka ifooman beeksisaniiru. Akka beellama qabameetti yoo ta'e mariin kun caamsaa 15 eegala yookaan kallattumaan guyyaa boruu eegala jechuudha. Jalqaba namni marii tanaaf qophaa'aa ta'uu hime pirezidaantii Raashiyaa Vladimir Putin turan. Sana booda pirezidaantiin Yuukireen Volodymyr Zelenskiitis anis mariif qophiidha jechuun ibsuu isin biraan ga'uun keenya ni yaadatama. Oduudhuma walqabatee fi arruma baheen Tiraamp marii naga'aa biyyoota lamaanii irratti argamuuf gara Turkiitti imaluufi jedhame. Kanaanis Doonaald Tiraamp Riyaad irraa gara Dohaatti wayita imalanitti ibsa gaazexeessitootaaf kennaniin gitni isaanii Raashiyaa Vladimir Putinis gara sana yoo imalan dhimma waraana Raashiyaatii fi Yuukireen irratti mari'achuudhaaf gara Turkii deemuudhaaf fedhii akka qaban himan. Pirezidaantiin Ameerikaa kun yoon ani achi hin jirre Putin hirmaachuu fi dhiisuu isaa hin beeku jedhan.